ላብራቶሪ ሰካው ቢስጥ ቆራጥ ላብራቶሪ ሰካው ቢስጥ ቆ አጂሞ አንተ ድባቡን ያንጊዱ ጋር ተርሲስ አሃ ቶርቱ ዋጣው ማለ ማልታ ማለ ያደ ማለ ፕሮፌሰር ገና ተከም ባዱራን ፈትም ማን ደፍቴ ድፉ ቀብድ ስሪጀት ስሪጀት ወርደፊት ማፔሰንጀራን አማንፋ ደበለታንስ ዱበርትቲን ፕሮፌሰር ቻው ጅንታቴ ፕሮጀክት ቸርከሸት ገልፈችው ጀት ነሞ ተገገብዶ ቀበን ዮ ከራረት ኩፈን ከብሪቲቲ ኡላ ደረስ መፈየኒ ገረ ከላሳኒ ዲ ኢቢን ኩንገሮ ከብቲን ከነመናሱት ዲጂሮ ሙደል ኡልፋውን አመከና ዋናራናሬ ሞ ጅልበረቱል ፎፍቴት مالت تمت مالنجر واي غروبا كان مال غدو سينجر بوا تا كومالي تاجر غغيسيني سينجنا نلاغو ددم تركان في رت بداچو تو غاري تركان في مالك بداچو برباد سارينكون وانا من تينجدو نلو وانا في سايوت يمل سو مالا غون Sen af diş. بلبلك كاسو سرنجراتو شوفو قبل كومنت يعني قبل Punye! Punye! Bon! Sen ne yapacaksın? Defi ne yapacaksın? Ablansın! Ne yapacaksın? Defi! Ayyo! Ablansın! Ablansın! Defi! Defi!
Arif. Main. Sudah kau bawa? Anak kau ni. Malta tiada dalam badari. Kau yang gali bokor dulu. Lagi, kau siapa semantur? Mungkin saya nak lakukan ini. Gana me? Insyaallah. Kau tu pun. Benu bishan juicy bi salah cikai ada ni fitif. Ya, kau ye kapten ni. Abi tiko? Ya. Bayi mari fatte ni tu. Bayi bayi. Amma yero kana tuai saya ada cuma rupa rupa. Rabbi cer. Hei Rabbi cer. Hai, bunda sini dalam su. Bod. Fit, fit mes. Tiko? Ya. Amma tu ni rosana duera tu emal go tu turte. Why nama kena? Lama fa kena tingkas. No. Rambuina. Bona. Oh. Mungkin kita kum buat ni buat satu kecil. Seru mah bela anak tu buat sahaja ini mah. Bela mali. Duran depan anak yang polis waktu jalan oksan itu. Dah kiki tinggal kiri usaha anak tinggal aja. Kanaf mah tu jitu re. Isu. Istana ini semasa gara jiranya kesan terjadi. Anis naga jiranya kunci. Turtu. Tas kebay mali malta. Oh mantan, gawat ni semua jenis ni oleh arah guracan abara ni ada. Ya gua bota, hoji kan easy dem, orang yang tenyu, hoji kan easy dem hancuran. Na? Amma yo na, aja je kesan kau je, one ton tu marah wajah tu re, kan ambu degaru, one tok, toko, toko, aja je kesan. Sigaga, amme ona buat apa kau melayu kerana gubajur simat aja. Dua bertiga, ofeg. Amme ona sihat aja. Karena aku boleh garu, afan kumbal jatinan. Nerba sini. Daki kamu rasa boleh dek eh karena kesat terginan singkal. Akan. Malu cuci di turut. Bufa mata tuh merar. Anis, ofikes. Kiyo kesa ang bane kesa tinunggal siya. Agar. Agar. Ani garo si Tine. Agar. Mahin ni kosa na kasi. Kosa na dito gumo. Ito nyo yung nasi mahal gosa pa. Ano ang bayo para? Garuwa ang kujyan na tito kanay. Hurindu ay chakoti na marami. Lihat tiga dia after buat mati fakat. Halakan ane si gudis ni. Nama gufuan isam muda tu hundang. Kom ni sama daya hokoladem. Aku tidak tahu fina kasih tinj ini nanti si gudis ni. No arme. Ansi silam nanti cerah cundan doa. Tasa tasa cerah cundan doa ansi silam nanti. Nada gay gudda. Ane si gudis ni kuta tu. Aku kuta tu kuta nur ansi gudis tembeka. Nama akka pasta itu nak fira min dura jaba bodam mula fi halam fatam akka tatuf miti kananch ini nat esi guddis harmi gudda ana tuch ini sifate si de male ati ilma ummatati ati ilma sabati ati nama kayoti harmi utuba sibila ta ta jed eron si guddisu akka dalla sokoru akka jijigdu fi miti gudda ati gudda Gudda sa abdi ardi Afrika ta aje an abdet. Tahu segaru arme? Tahu segaru? Ak
akka tasaa yeroo haati isaa jalaa duutu nama abdii saba hundaa ta'e sanatu of dagatee saba sanas irraanfate isatu difensii namoonni kumaatamatti lakkaa'aman kallattiidhaan miiliyoononni immoo miidiyaadhaan isa hordofan irraa hafe. Kana kaa guddaan koo, kana kaa abdiin koo. Wantichi waan akka tasaa ta'edha. Yoo ta'e yoo guddaa. Waan itti yaaduuf yeroo namaaf kennu miti. Akkas hin jedhin. Mi yaadame? Ati haadha na jaallattuuf haadha narratti duutu taateetu jirtu. Ana dhalatee waggaa tokko qabattee sunsuma qarqara tuuteessu. Yeroo tokkotti anaaf sirra qaanqeen ni oolu. Suguboo sabartee dhuftee anarraa urgufte dhufte miti. Kun dhugaa ta'uu danda'a. Arumee, anis murtoonan yeroo sana fudhadhe. Isuma sirriidha. Sirrii miti. Qaanqee na gubaa jiru ergan ofirraa urgufii booda nama biraa irra kanan deemee irraa urgufuu danda'u. Ilaabbittii kun waan ati jettu sirrii ta'uu danda'a. Garuu namoonni si eegaa jiran sun warra mukukkulaa waadamaa jiran ta'uu malu. Akkamittiin ati waa'ee qaanqee sirra jiruu yaadda sa'aatii kanatti? Guddaa. Anaafati waa'ee optimistootaa fi waa'ee peesimistootaa irra deddeebinee yeroo hedduu haasa'an turre. Peesimistoonni qananii keessa osoo jiranii waayyartuu ishee kufaatii fi dadhabbii ilaalu. Haala mijataa keessa osoo jiranuu wanna faallaasaa ta'ee yaadu. Optimistoonni immoo faallaa jarreen kanaatii jedhee ganamaa fi galgala namoota adda addaa fakkeenya kaasee sitti maasiin guddisne guddaan. Guddaa. Ani siif jechan. Ani siif jechan qaroome. Ani siif jechan qorame. Ani siif jechan pirinsipiloota mataa kootiin deemuudhaa shaakale. Ani siif jechan kitaabota adda addaa dubbisaa ture dubbisaa jira. Ani siif jechan qobaa jiraanne. Dhagee. Ani siif jechan qobaa jiraachaa jira. Ati garuu qormaata si mudatu jajjabaa keessa dabartee fakkeenya addunyaa ta'uu mitiiti. Qormaata daree shan keessaa qabamullee nama darbuu hin dandeenyedha. Guddaa ani kana sirraan eegu. Kana boodas jireenya kee keessatti qormaata ati keessa darbuu hin dandeenye hedduun si mudachuu akka danda'u tilmaama keessa galchitee itti qophaa'uu qabda. Kun boqochuun barbaada. Maaloo harmi kee xiqqoo boqodhumi. Iddessituu waan tokko irraa irraa hin bulti. Kanan amma sitti mee kana turri bana dhoowwaa ture. Amma garuu baafadheera. Dubartittiin kun waa malee akka hin sochoonu yoo ta'an guddaa waan asirratti fakkaatas. Maal abbaashee hin beekaafan? Tibba kanaan tun amalli ishee baay'inata jijjiirra dandeenye. Maal si gaurre? Anoo hin beeku. Sareen kun biyya koo keessatti waan hin taane raawwadhu jedheen maleessa gadi gombiseen ishee qala ture. Noo isa dhiiseeti. Waa shakkitee jirtaa? Maali? Piroofeesarichi fi komaandarichi bakka sanatti akka si arganiif turtuun mataa isheetiin haala mijeessuu ishee. Sanirraan immoo dubartittii sana du'arraa baraaruu keeti garmalee aardeetti.
خلاف خلافس انا راستي سرا امانتا قبض بايه رتير تبالس نغوچو برباد لغامو لغوم دندسي لي نندسي كوني شيف وان بايه سالبال كوناف رجع على سالبانتو بونيكس بروفيسوريتش هركشي كيسا غلفتت جارسيتشي سمو وانيشين برباد هندتي كينو دندا يروكا نغانونيس يوكين منا هدات يوكين منو اجيسي سوفنديس كاناف وانغو نغوني خايو كين حركة كين يقل فتو جد عانس لكين شهدس قبيسة بيجي ni bonanje harda turi ta onqaf malje ni bona hola to sinyitin guddate tobotin bitameto barkat go anifi yigesawte takumat fayide ay doctor bona I'm serious ay meun dumti kesani alana ba boko chorba de ma anishmo atituri اتكيبي اه يلك يعني هاي كنمي او ميبل بلا كاني سيبل بلا Hello. Enyu jeno? Ana professor akam jurtu. Aga gara tarabbi. Enyu jeno? Ana sidise da hada gudda. Hida tawalin kam no addan kunne ramana barbad. Hida tawal raqam yomi yaddan kun. Lakke lakke. Lamma tanan sufan jette dan jartin kullu biatte. Mal? ولينا ساجره قام النسمه انا ملكي كيتي يا ربي جدي مال يا ربي جدي مال قبرت ما جربتي ركنا كان جرب البروفيسور بوتان ديفنس سارات هيفون سبا مالك كتي برتي تا غير ايه بارير ركوب ساتيو هذا سات ركوب ساتيو هذا سات ايكا Gadget tagar professor. Mari, wante para mal tujira. Bai engat tagar ucarra kot. Ani ammar atan alam bol atina ni nafi sanyi kila tama barbat chutte. Eda ani sanyi go wangarati ba. Mal mal jetta. Mar, barake gutoro go wata tete sumala kanjel fetel. مال دي هاتي تورتو وان نتي مو برباد يفو ما يفو فندرت نتي مال چنا چنا ديمتا اما قدان كوم حارسان ان پرزنتيشن يساراتي سان بيس كان برا مال تو جرات تي ادا وان شك تي جرات مو نتي مالي گا هسپتالس دين كارگي تي تي بي ادرس هاگس مروان ما كان قب بي سنه تم سنه تدد ابدي سنه روان نمان بيسودا
قرر موتي ما مالتك دي انت استرد تسقط جبت يسلي بيكون دندام قرو اتوان تكراكين وانت بيكتو جرا وانت شكت جرا وانا شكيك ما شكيت ويالا ما كان غدانا تيلا غداتا كو كيستنا موتو جنتو نتاي مريات وانا من اركين مال مال نانجي تاتو